hawwiin kun oguma jaallatti moo akkamiin Saayidoo kana dhugaa rabbi mee akkamiin isinii galee oguma jaallatti moo akkuma ayyuu sanatti taate garuu ayyuun sun illee akkasumatti jaallattootuma Saayidoo koo itti dhugattee deemte garuu ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaana jira galata rabbii isinillee bakka jiraattanii maal isinitti fakkaate haadha roozaan keessan egaa giiftiin keessan bareedduun keessan akkuma isin argitan uffata Saayidoo suuraa isaa akkanatti bareechattee hodhattee laphee isheerra keewwattee ufte Saayidoo akkanatti godhu jedhee innillee ankoo uffatee ufaa jettee bakka baay'ee takka wanti taate baay'ee takka gammaddee jirti Saayidoon onnee koo keessa taa'uu qaba baay'ee jaaladha baay'ee isa kabaja jette isa iisuuyyuu hinumaa hin danda'u jettee himattee jirti. Hawwiin kun immoo bakka Saayidoo kooti abbaa manaa kooti akkamittiin akkas goota jechuun shurraabiyyuu irratti ciccirte dhugaa rabbii uffannaa baay'ee takka irratti kukkuttee oolte akkuma isin agartanii asitti namni badii qabu eenyutti tamme intala kana moo roozaa jettanii yaaddu. Intalli kun amma hawwiin kunis jaartii Saayidoo hin taatu waan natti hin fakkaanne maaliif akkuma ayyuu guyyaa tokko gattee deemti namni ayyuu caala Saayidoo jaalatu jira jedhee yaadan dhugaa rabbi roozaa umti amma hin jaaladha jettu kunillee ayyuu sana caala hin jaalattu garuu dhugaa rabbi hawwiin kunis immoo naangallee jechuudha yaadni ishee jaalala natti hin fakkaatu. Saayidoo koo eenyu koo inni ishin jettu kun amma baay'ee keessatti jaalala fakkaata malee garuu qoy roozaa maal akkas godhe tuqaa sammuu godhatte mataa ishee ukkubamoo rakkoo maalii dhugaa rabbi roozaan ikkoo amma ergi karaarraa kaattee bubbultee jirti turtee jirti keessaa firgi Saayidoo intala kana fuudhee baay'ee tokko bakka roozaa miira keessa galte haa ta'u dhaarte haa ta'u hundaafuu Saayidoon argaa hojjetteetu haa ta'u hin beeku malee bakka waan isheen piraankii fakkeessitee waa ajaa'ibaa hojjettu nama ajaa'iba dhugaa dubbachuuf jechuun aarii akka of keessaa qabdutti malee piraankii yeroo baay'ee isheen hojjettu piraankii moo waanuma wanti ta'u miti garuu waan itti aarte natti fakkaata ofuma isheen heerumu jettee kaatee amma immoo waan gaabbitee natti fakkaata haa ta'uuti baay'een keessan koomentiin isheef barraa'u nama heerumee bahee isheen erga heerumtee meeqa heerumtee kanaaf akkas taate kanaaf maalidha kan jettan illee baay'een keessan koomentii akkasii ka keessaniif ni jirtanii isinis carraa keessan hin beektanii tarii heerumtanii bahuu dandeessu abbaa manaa jalqabaa istanii haga 2-3 heerumuu dandeessu waan ta'eef keessaafuu shamarroonni keessa waan akkasirraa of eeggattanii gaariidha dhugaa rabbii namoonni baay'een jechoota hin taane fayyadamtanii ofii keessan immoo mee umriin keessan meeqa ganaa heerumtu be nama ganaa heerumufaatu waan akkasii barreessa tarii immoo nama gaan jira malee abbaa manaa dayyuusa jaama isaatti qabamtee bakka namni kun nan dhiisu jettee warra garaa kutattee koomentii akkasii barreessa yoo ta'e malee addunyaan kun bakka tokko miti beeki tarii har'a abbaa manaa gaarii argattee abbaan manaa sun sitti jijjiirame dhiistee deemuu dandeessa kanaafuu yaada akkasii barreessuu dhiistanii gaariidha jedhee yaada. Maaliif roozaan gaarii hojjette yookaas immoo piraankeeshin hawwii irratti hojjette waan bareedaa jechuu keessoo hin taane garuu yaada namaaf qoodnu osoo bareechine ilaalle irra gaariidha waan nu eeggatu waan hin beekneef keessaaf kun warri shamarranii ofuma arraba eeranna malee waan nu eeggatu hin beeknu tarii isheetti ol heerumuu dandeenya hin beekamu kanaafuu osoo of eeggattanii gaariidha jedhee yaada haa ta'uuti roozaan waan gaarii hojjetteef miti namni akka jireenya Saayidoof hawwii diigaa jiru akka roozaa hin jiru dhugaa dubbachuuf xiyyeeffattee kaatee jirti waanuma isheen hin goone jiru bakka diiguuf dhugaa rabbii takka wal ungadhaa jetti takka akkasiiti jetti takka durbummaa qabda jetti takka Saayidoon akka bakka waa baay'ee haala isheen hin mijeessine hin jiru kun naaf naagalee jira isheen wanti gargaaruu jirti eenyu maqaan ishee Sumayyaa gargaaruu jirti gargaarsa Sumayyaa rakkachuu jirti nuuf nu galee jira hunda keenyayyuu maaliif Sumayyaaf waan barbaaden ta'a Sumayyaan goddanyaa kooti Sumayyaa baay'ee jaaladha waan jetteettuufi isheen amma Sumayyaaf waan feete gochuu amma too Sumayyaan tokko isaanii ajjeesi jettee nama ajjeesuu danda'u jechuudha dhugaa dubbachuuf maaliif Sumayyaa ergama Sumayyaa baattee deemti waan ta'eef ani akka roozaan ergama Sumayyaa baattee deemtu dhugaa rabbii ture ergi bare yerooma isheen ani bakka isheetiin eenyuttuun jijjiiru ergi isheen jette mee inumaayyuu Saayidooyyuu mee hin ajjeesin roozaan kun jechuudha maaliif bakka onnee Sumayyaa fudhattee waan jirtuuf Sumayyaa eenyuma caalaayyuu Sumayyaa akka jaalattu dubbattee jirti jechuudha inda'u hiriyaa akka Sumayyaan argadhu nama akka Sumayyaan argadhu jettee yeroo baay'ee waan himatteettuu fi kanaafuu Saayidootiin waa gochuuf nama duubatti deebi'u miti jechuudha baay'een keenya roozaan waan isheen Saayidoo jaalatte nutti fakkaachuu danda'a garuu no
hawwii fi Sa'iidoo jaalattee achi naannofte osoo hin taane ergama waan baattee deemtu namni ergama tokko ergame immoo haga ergama sana galma gahatutti hinuma deemaa jechuudha. Isheen amma jaala Sa'iidoo fakkaattee shurraabii isaa suuraa isaa hodhisiifattee akkanatti onnee koo keessa haa taa'attee qabattee eenyuun ashooftii jaalala amma namoota baay'ee namoota kaaniif hin galle amma namoonni hin gallee fi Roozaan ogumatti jaalatteetti kan jedhu fa'aa keessatti dhufuu danda'a. Garuu hin shawwadamina. Roozaan hin jaalattu Sa'iidoo dhugaa rabbi isinitti hima. Maaliif beektani? Irra caalaa eenyuun akka isheen jaalattu isiniyyuu hin beektu Sumayyaa jaalatti jechuudha isheen irra caalaa. Kanaafuu isheen har'allee ta'e boruu Sumayyaaf waa gochuu yookaas immoo Sumayyaa gargaaruu deemti malee Sa'iidoo gargaaruu Sa'iidoo jaalachuu waan akkasii kijiba. Kan isheen amma Sa'iidoo jaaladhaa ani Sa'iidoof du'aan Sa'iidoof akkas ta'a jettu baay'een keessan tarii dhugaadha jechuu dandeessan. Garuu dhugaa miti. Sa'iidoo jaalala miti haguma wanti iyyuu hin jaalattu Sa'iidoo dhugaa rabbi bakka xiqquma ishee jaalalli Sa'iidoo ishee keessa jiru jechuudha. Ani garuu akka yaada kootti dhiifama naaf godhaa malee jireenya isaanii gidduutti sobaati baay'inatti ta'a Roozaan. Sinii galee maaliif tarii intalli kun akka nuti miidiyaa kanarratti amma intalli kun leb jettullee Sa'iidoo kun maalii kun jettu tarii nuun jibbisiistee Sa'iidoof hin taatu jechuu dandeenya. Garuu mana keessa immoo Sa'iidoof taatee amalli ilma namaa kana miidiyaa irratti ilaala malee keessi isaan beekamu waan ta'eef kanaafuu isheen tarii Sa'iidoof taateetti ta'uu danda'a hin beekamu. Garuu osoo isheen gidduutti baatee Roozaan kun baay'inatti tola dhugaa rabbi maaliif gidduu isaanii fooqitti bakka callumatti jechuun durayyuutti ni heerumatti amma maaliif agana takkaan Sa'iidoo bulfaa jetti takkaan Sa'iidoo yeroo tokko maal jedhaniif Sa'iidoo waliin tuqnu akka obboleessaatti malee nuti obbolaa garaa tokko caalaa wal jaalanna malee waan akkanaatti guyyaa takka waa ilaallee hin beeknu. Ahuma hin gadda kana immoo deebiste ani ulfaa Sa'iidoo fi har'a immoo deebiste uffata uwwisifatte maal jechuudha amma kun Sa'iidoo fi intalli kun walaa isanii ammoo dhugaa rabbiin naaf naan galle jechuun akkaataatti jireenya isaanii diigduu yeroo baay'ee haala mijeeffatti. Garuu waan akkasii waan gaarii natti hin fakkaatu dhugaa dubbachuuf maaliif ilmi namaa kamuu carraasaa waan deemuuf garuu Roozaan kun Sumayyaa biratti jaalatamuuf jecha isaan kana baay'ee dararaa jirti jechuudha. Namni kana goommoo namni fuula itti kennee waliin kolfee haasa'ee akka isaan akkana gootu kan go'e Sa'iidoo fi hawwii kana maaliif yoo isheen uftu calluma jalaa jedhanii noori jedhanii buna danfisanii fi ishee kabajuu isheen kanuma keessa waa isaan gooti jechuudha dhugaa rabbi. Mucitti isheen kun afaan hin dhiyiiti namni yeroo baay'ee afaan hin dhiyyu maal beektani keessa isaa waa tokko hin jiru garuu namni callisu Roozaan kun yeroo baay'ee hin callifti guyyaa tokko maal jette isin gowwaa naan jettanii ani garuu gowwaa miti jette namni callisu of keessatti waa qabaa beeki. Amma hawwiin kun hin calliftu dhiyyite afaaniin hin duuti malee hin calliftu bakka hin calliftu nuti kanumaaf ishee jibbina malee keessa isheen beeknu jechuudha. Roozaan immoo irra caalaa jaalala akka uummata onnee kan isheen seente waanuma callistuuf irra caalaa Roozaan waanuma callistuuf malee waa biraan nama caalte miti jechuudha. Garuu akkaataa kanatti yeroo isheen hawwii kana jala deemtee haala adda addaa mijeeffattee wanti jettu baay'ee akkana aarsite dhugaa rabbii Roozaan hin beeku jechuun har'a immoo hinumaayyuu bakka baatuu baastee laphee keessa kaawwadhee deemu malee naaf hin ta'u. Jireenya nama lamaa gidduu deemuun illee faayidaa hin qabu. Roozaan egaa diddee jirti walumaa galatti egaa Sa'iidoon fuudhuu qaba na fakkaata. Isheen sunis immoo masaanuu koo eenyu koo itti isin lamaanuu Sa'iidoof hin taatane rabbi xumura isaanii bareechee Sumayyaa walitti haa deebisu. Namni amma Sumayyaa gahuuf hin jiru. Lamaan isaaniiyyuu osoo fuudhee jara kana niitiin ta'aniif haadha mana gaarii hin ta'aniif dhugaa rabbi akka Sumayyaan jiru rabbi Sumayyaa walitti isaan haa deebisu. Roozaan illee hin taatuu fi isheen sallamallee qarabexxee qaaraa warra baakoo kunis hin taatu jechuudha. Haalii fi barbaaree beektanii isheen hawwiin kunis isheen sunis immoo mataa gadi qabattee akkanatti akka bofa marga keessa deemti. Kanaafuu lamaan isaaniiyyuu Sa'iidoof hin taane ani rabbumti jedhee haadha warraa isa haa deebisuuf garuu Roozaan jettuma jettee nu jibbisiisaa jirti dhugaa rabbi maaliif akkaataa kana haala jireenya isaanii diiguu yeroo isheen akka tattaafattu namoota baay'ee biratti kuftee jirti Roozaan ikkoo namni yeroo kadhatu maal jedhu galgala nu tooshii galgala nu balleessin jedha. Roozaan garuu ganama tolte galgala badde yeroo isiniin jedhu hordoftoonni ishee yeroo dura baay'ee ishee jala turanii garuu erga isheen Sa'iidoo jibbite baay'ee ishee jibbanii amma immoo deebitee jibbitee kaateeyyuu jireenya isaanii gidduu erga galte baay'ee ishee jibbanii jechuudha. Kanaafuu isheen ganama tolte galgala baduu jirti. Yaa Roozaa baay'ee jireenya namaa keessa dhugaa rabbii siin taane.